أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة، وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية، سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما، فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية، والملك على أرجائها، ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. Haaya. Walakkaa sana dhaabde firra. Ayata kanatti idoo akka walitti Bareeda bareeda uma inshallah achumarra dhaabna taate ayyee. Haaya. Dida ustaftir marratti taana na taate. Bismillah alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Xiqqoo marraa achitu inneeti gaa dhaabbanna zaan hedduu deemtee waan ta'eef. Haaya. Tafsiira suuratul Haqqaati. Suuraan tuni suuratul Haqqaa maqaan sii jaamti. Tartiibni isii 69. Aayaanni isii 52. Suuraan tun akkuma suurota ammaan dura irra hedduu isaanii suuraa Makkaati. Waanuma gartee aqiidaatii fi imaana guyyaa aakhiraatti amanuu kanarraa hedduu dubbatti jechaadha. Amma gaa akkuma gartee baratametti waan qoomii ummata Aadii fi Samuudii fi Luuxii fi qoomii Fir'aawnaa faadhaa fi qoomii Nuufaa waa hedduu dubbatte jecha. Waan isaanitti bu'e balaa isaan amantii diduudhaan isaanirra ga'ellee gaaga'ama hedduu dubbattee ummata kanaafis akka dignina ta'utti diinina dabarsitee jirti jechuudha. Saniif gaa jalqabni isiin akka itti jalqabte akkuma isin agartan kanatti alhaaqqatu malhaaqqa jechaadhaan eegalte. Haaya. Duuba gaa waan namni guyyaa qiyaamaa haalu su'adaa'i wal ashqiyaa'i namni gaariinii fi badaan ummanni gareen lamaan kan silaa namni uuma lama ta'a fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iiri waan garee lamaanuu mudachuu taa'u irraahis suuraan gadi fageenyaan waan dubbatte qabdi jecha. Haaya. وبعد هذا الأرض لأحوال الأبرار والفجار جاء القسم فلا أقسم بما تبصرون جتون اللي نيجس بودك خاقود ربي سبحانه وتعالى وان جبه سكا باس كيستي نموتا نبي خينيا أكمل cinquu ture irraayis walau akkaataa isaan ni kijiba ni saahira maal jedhanii wanna jaan rabbiin isaa qulqulleesse silaa kijiba nurra kaayee nutuu laaqadnaa minhu bilyamiin jechuudhaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebisaa irraa kannee jira. Eegas booda gaa fasabbih bismi rabbika alcaziim jechuudhaan dhumte jechuudha goota suuraan tun. آية يقول الله عز وجل بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أكن يا ربي قدان آية بسم الله الرحمن الرحيم يلقبها في أقل مكا ربي قداتي الحاقة حقا قدمتي حقا رفادا وان حفيظا قبن تكاجا ما الحاقة يجون قرتي مالي حقني رفانسا جا isiin tun egaa xiqqoo akkaataan itti fasaran nama dhibuun ni bara. Ay alhaaqaan tun ismu faa'ilin min haqqi shay jechuu gartee ismii faa'ilaati jechuudha gartee alhaaqaan qiyaamuma tana qiyaamaan tun dhuftuudha jechuu isuma tana isuma tana dhufeenya isiidha. Litahaqquqi wuquucihi dhaaf waan dhufuun sii dhihoo jiru tokko ta'uu rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala is ibse jechuudha. Fawwa haqun jechuu bar waan dhufuu ta'u takka dhufuun isii waan hin oolleef jechuudha bar. Haaya. أنها موصو محذوف وصف لموصوف محذوف أي ساعة يجون بر قيامان قيامان ما بكتنا ويد بتم ده لان بتم نبر قيامان سوني تراجع دمه الحاقة حقني يقاو دوغان دكتر فوته سوسن قياما دا ندفتي شكين قبضو يجو ما الحاقة مال قرتي حقان سوان سين تادني بيتا مالي حقان سنجي قرتي آية وما أدراك ما الحاقة ونلين جملان تون اعتراض جانيني خيسة دمتيجا ما تصيبيتي ودو جواب ندفن خبر خنما الحاقة ما الحاقان تون خبر ما في مبت خبر إيسان لجوتو الحاقان خبر مبتدا ده ما انتون اللين اسمين كنا ستي ما كم مبتدا تهدي العالم هيك على خبر رئيسي خبر تجيرو خنا وما أدراك ما الحاقة يجون قرتي حاقان سوان تاتي maaltu si beeksise yaa rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala nabiyyii kanaan maaltu si beeksise jedha rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala siifaa siikaa maadii kana akkaataa waan paastensiitiin hoggaa dubbatu maaltu si beeksise jee hoggaa ni gaafate hunda wamaa adaraaka jee hoggaa gaafate irra guddaa barnootaaf faana jiraa jedhan inna anzalnaahu fi laylatil qadri wamaa adraaka maa laylatul qadri hoggaa jeqa laylatul qadriin khayrun min alfi shahr jee deebisaa kanneen mireewo وما أدراك ما الحاقة وأنجو خنا خنا اللي قصد ربي قدام سبحانه وتعالى كذبت ثمود ثمود فاني خجيب سيب تيبر يا ربي سبحانه وتعالى وعاد عاد اللي نخجيب سيب تي بالقارعة يجون أقوتو قلبي دا سنكي أمادا قارعاني في حقا معنا نسي تقو ما زرت يا أمادا نخجيب سيساني الحاقة dhugaa fi san qabne qiyaamaa jeeboo dhufuuf teessii jee malhaaqatu jechuun qiyaamaan dhugaa fi san qabne san waan isin taate ni beeyta aboo attin beeytu nasi karaasisaa kun hojeeni wama adaraaka jechaan maali jeeni akkaan waan taate ni beeyta jeen kazzabat samuudu samuud faan ni kijibsiifte wacaadun caadilleen ni kijibsiifte bilqaari'ati dhaagootuu qalbiidhaa ni kijibsiifte ta qalbiin akka malee gartee nama dhoytu jechuudha. Akka malee qalbii nama dhoytu kaa waan qalbii isin nama dha'u takka ta nama gaggabsu ni kijibsiisanii jee bar. Fa'ammaa samuudu jee itti oduu jaraatitti jiraa seenegaa jira warra kijibsiise san warra kijibsiise san maaltu isaan mudate isnaa firii akkanumatti barka qiyaamaan hin jirtu jaanii bahuun lafa tanarra hin jiru baal. Sababaa nabiin keenya nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu yaa rabbii kiyya uummata kana jalaan fixin jeenuu kadhateef hafne malee akkanuma kijibsiiftee hii nagee bahuun hin jiru kun waan isaan qubatee qabatee dhaggeeffadhu jechuudha. Haaya tanaaf gaa rabbii wamaa adraakaadhaan qaraasise wamaa yudriikaa iyyuu qaraasise immoo wamaa yudriika yoo jee ittiin himu jaan. Wamaa yudriika la'alla saa'ata takuunu qariibaa jechuun kaa qiyaamaan dhiyoo ta'uu malaati maaltu si beeksise gojee wayitti hime yeroo isiin taatu baana guusan. Yeroo isiin taatu baanaa jechuudha yeroo san ittiin himu. Rabbiin inna saa'ata aatiyatun akaadu ukhfihaa an nafsii litujzaa kullu nafsin bimaa tas'aa jeeme hin himu jeesan. Haaya fa'ammaa samuudu ammoo samuud fa'uhlikuu jechuun ni fixaman ni halaakaman lafarraa bixxaaqiyyati jechaan aboo gartee wanni idhaanii akkanatti halaakamanii jee sababa xaaquutummaa isaaniitiif hin jaaniin gartee sababa xaaquutummaa badii isaan dalaganiitiin halaakamanii jee boo. Wa'ammaa samuudu ammoo samuudiin Qawmii Saalih baanaa fa'uhlikuu jechuun isaan ni halaakaman bixxaaqiyati iyyansa Jibriiliin halaakamanii jeeboo iyyansa Jibriiliin halaakaman iyyansa Jibriil ka gartee bosanaatti ba'e jechuudha. Biseeyatil mudammirati illati jaawwata talatta fichatti jechuudha. Haaya sayhaan sun yoggaanii fi jaan warra lafa bawwaa akkanatti sayhaadhaan finne rabbiin hoggaa jiru waa waan akkanatti gartee macquul qalbii namaatiin beekamu takkaa miti. Iyyansa hizaaba dhabaa takka gartee waan namni san booda hafuu hin dandeenye takka jechuudha. Waan akkasiiti waan makka garriidhaa kaawa. A'aadana Allahu minhaa. Wa ammaa caadun fa uhlikuu jechuun ummanni caadii ni halaakaman. Biriixin qilleensaanii halaakaman. Sarsarin jechuun qilleensa jabduudhaan ni halaakaman. Caatiyatin wasanaa baatuu kan taate bubbisuu fi qabbana'uu keessatti jechuudha. Wa ammaa caadun ammoo qoomiin caad warri nabi Huuditti ergame san fa'uhulikuu isaan gartee ni halaakamanii bar miriihin qilqilleensaa ni halaakaman sarsarin jechuun qilleensa akka malee jabduu taateen halaakaman caatiyaa jechuun bubbisuu fi qabbanaa'uu keessatti ta wasanaa baatuu taate jeenboo. Qilleensa san gaa nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu akka himetti nusirtu bissabaa jee ani qilleensa gartee sabaatiiniin nassaramee jee gaafa lola Uhud baana. Qilleensi sabaadhaa sun wahiya riihun qilleensa tahubbu minal mashriqi jechuu gartee kara bahaa kanaa dhuftee kara dhihaa deemti san. Wa uhlikat caadun qoomiin ammoo aad ni fixamte jee biddabuuri jechuun qilleensa gara sa'uudiitirraa dhufu yookaan kara dhihaatirraa dhufuuni halaakamte jee qoomiin aad. Sani gaa dabuur saniin akkas jedhaniin qilleensa badaa san saniin fixaman jechuudha isaan. Haaya. Sakharahaa alayhim jechaan rabbiin guddaan isaan irratti gadhiise. Sab'a layaalin jechuun guyyaa torbaa fi wa thamaaniyata ayyaamin halkan 8 irra gadhiise. Ganamtii eegaltee guyyaa 7 fixxee halkan 8ffaadhaa fixxee ka guyyaa akkasii irraa dhaabbattee jechuudha. Haaya maal dhaabbattee miidhuman kaa'ee. Husuuman jechaan wal faana ka irraan dhaabbatin kaa'e. Oggu takka illee carraan kennineef. Oggu takka illee biree kan kennineef. Waluma dhaabbattee hafarsite jechuudha. Qilleensa laafaa miti gaafa. Qilleensa azaabaati. Fataral qawma jechaan ummata ni garta jeen. Fiihaa akkasitti haala qilleensa sana itti bubbisu kana keessatti gaa nama yaa ayyuhal mukaaxib jechuu bari yaa nama yaa nama gartee silaatti dubbatamaa jiru quraana kana gusi himnu kaa ni dhageessaa mi'ee akki akki goone bar qilleensa halkan torbaa fi guyyaa torbaa fi halkan 8 wali aanee itti bubbise saniini ummanni ni garta ummata isii keessatti sara'a dhumoo tahuu ka waa takka sochii hin qabne tahuudha gartaa jee duba hoggaa qilleensa san dhaabbate maaltu ta'e hoo damaaraatti ta'e jechuudha halaakaatti ta'e jechuudha ummanni wanni jiru hundi dhumanii jechuudha bal'aa. Haaya ka'annahum akka waan isaan a'jaazu naqlin jechuun gufuu timiraa ka'uun nyaadhamtee jalaa yogguu qilleensi xiqqoo tokko garagaltee sitti kaa'u akkasitti dhuman jechuudha bal'aa. Haaya. Jaasimiin hin jedhu bakka biraatti illee baarikiin ararru qabi mayyitiin jechuudha bar. Jilbarratti akkana taa'ee akkasumatti ilaala. Akkuma akkana namni jilbarra taa'ee akkasii garagalanii akkasumatti wannummaan tun dibummaan kun bakka iyyuu tatta'a jechuudha. Qilleensi kun afaaniin seentee hudduun baate. Haaya waan biraa bira kuttee jechuudha kalaa qilleensa jabeenya keessa kaa. Jabeenya keessa qilleensa azaaba rabbiitiin miti amrii rabbiitiin deemtu. Kanaaf nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu oggaa qilleensa erke ni kadhata ni maganfata oggaa duumessa arke ni cinqata yaa rabbi gaa yaa rabbi waan isiin ergamteef waan kheyrii godhi yaa rabbi waan isiin gadhiifamteef kheyrii godhi jee nabiin jilbarra taa'ee irraa maganfatee kadhata jechuu qilleensa oggaa arke. Qilleensi hundinuu ta rahmataatii miti. Ka'annahum akka waan isaan a'jaazu naqlin jechuun gufuu timiraa khaawiyatin dhumtuu dullattii taatee ta keeysi dhume ta'uudha agartaa jeen. Fahal taraa lahum je'a Muhammadoo isaaniif ni gartaa yookaan waan namatti dubbatamu ni gartaa isaaniif. Min baaqiyatin jechuun haftee ummanni sun hafanii lafa tanarra ni jiranii. Sanyiin ummata sanii lafarraa dhabamte takka lafarratti hin jiran jechuu bara. Haya, hal tajidu lahum atharan laqad huliku an akhirihim jechuu bara. Dhumatti dhufan. Faasbaxuu laa yuraa illaa masaakinuhum jechuudha gartee guyyaa booda Torbaan takkicha akkasitti qilleensatti bubbifte san booda ganda isaanii malee waa takka wanni hafe hin jiru jechuudha. Qilleensuma kana daaraa isaan godha. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكة بالخاطئة يجا وكبراتيس وري لفا بوادا هايا جيبر. فهل ترى له مثال ابن قرطا من باقية نفا. وجاء فرعون إلا سمت التجراوي. وجاء فرعون يجون فرعون اللي ندفه ومن قبله يجون نمني سدرات اللين قاقنوا جبابرا را أمت ججبا طاغوت دبرا را ورين إرقموت ربي تتكفراني ربي قد أركض بران كيسا. والمؤتفكات وري لفا بوات اللين الذين انقلبت عليهم ديارهم قوم لوط وانيساني ورا قرتي ربي قدان dachii tana oliin fuudhee samii geessee fajaalnaa alihaa saafilaa godhee gadiin garagalche san illeen gaafoo bilkhaaxi'a jechuun diliidhaa fi rabbiin akkasitti isaan buqqaase jechuudha. Rabbiin dachii sana isaaniif ni buqqaseen garagalcheen bilkhaaxi'ati jechuun dilii isaan dalaganiif jechuudha. Bilficlati alkhaaxi'ati almunkara dalagaa badduu isaan dalaganiif. Maal isaan? وهي الكفر والعصيان. Rabbii guddattis kafranii dalagaa badduu liwaaxii walitti qabatudha kaawwa. Ambiyaa rabbiititti ishnaa godhu. Waan nuti feenu ni beektaa bar. Nuti waan nuti feenu maalanaa fi banaatika min haqqin. Yaa boo yaa haa'ulaa'i banaati yaa ummata kiyya. Nan qaanyeessinaa mee keessummaa tanarra jeekaa abbaa malaayikaan dhufte bar. Bar kan malaayikaan isaan halaaquu dhufte Jibriil faan dhufanii dhufanii gara jaalii bar jarri yaa boo subhaanallah. Dhufanii hagas takkatti itti deema laal kufrummaan tun kaa. Bar qalbiin tun hoggaa nama jaamte. Ha? ولكن تعمل قلوب التي في الصدور جامي hogga qalbiin jaamtee doomtee cuqqaalamte woma takka ayata rabbii kanaas woma takka harka laal galee kan malaayikaan fi jibriil faan dhufanii aboo arra mana luut keessummaa gaggaarii dhiira babbareedduu takkaa dhufe dardarri akka ajaa'ibaati otta arra waan feenu dhukkanne jaanitti yaa'an jechuudha laal haaya yaa qawmi yaa ummata kiyya aboo keessummaa tanarratti rabbii yaa afalaa tafdahuun nan qaanyeessinaa yaa boo nan qaanyeessinaa jee akka ifirraa qalatanne yaa boo yoo feetan dubri kiyya hunda kunoo isiniif hin kannaa dubri biyyaa kan hunda gaggaarii jiraanne isiniin fuusisaa jennaan maala naa fi banaatika min haqqin nuti dubrarraa maal gaafanna dubra waa barbaannaa innaka la ta'lamu maa nurid waan nuti barbaannu ni feetaa minutu dhiira kana babbareedduu agarree dabarsinaa nuti hahaay jedhaniin duuba jibriil akka jeen duuba waa takka hin jenkatin jeen innaa rusulu rabbika nuti ergaa rabbii keetiiti lan yasiluu nuti waa takka hamtuudhaan nu ga'uu hin dandeeni homaan jenkatin itti dhiisi jeeni bar itti amma booda keessa kaa ol deemanii yogguu isaan ulaa dura ge'an jibriil xiqqashuma akkana jee gablaa kana gablaa jibriil kawa walahu sitta mi'ati janaa hin jenne nabi nagaa bira minarta gablaa 600 qaba jee bar akkanuma xiqqoo jee laal eega gablaan kun ka diriiru mana keessaa godhe kara kan diga jennaan guututti ija beeyse jara ija keessaa guuree bar aboo aboo kun har'a falfalaan keessummaa addaa qaba jaanii walciyaadu billah haya jarri san hundi gaafa asaw rasuula rabbiim jechuun ergamoota isaanii ergamoota rabbii isaanii harka darban fa'akadahum rabbiin isaan qabe duuba akhadhata raabiya qabeenya jaba qabeenya ziyaadaa ta'e isaan qabe jechuudha qixaaxa gaa dalagaa isaanii irra waan dabreef jechuudha haya fa'asaw rasuula rabbiim ergamoota rabbii isaanii harka darbanii didan fa'akadahum rabbiin isaan qabe akhadhata raabiya qabeenya jabaadha isaan qabe isaan Salaata qixaaxe salaata إن شاء الله abbaanii تعالى deemna. وبهذا القدر نكتفي أسمرت أبنا إنا لما طغى الماء وحملناكم في الجارية سنرتي لا ندوان نمني.